Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota fi daawwattoota chaanaalii kanaaftuu jirra jirtuu isiniin jecha har'a piraankii addaa qabadhee isinii dhufe, piraankii bombii dhooftu qabadhee isinii dhufe. Hamma dhumaatti na waliin turaa isiniin jedha. Piraankiin sun maal jechuun keessan hin oolu. Piraankiin sunillee mucayyoo takka irratti bilbilee waan dhiyoo tana sitti taaseetiin jedhe maal jette, achi garagalteetiin abditti himtee jedhaani, abdiin jaalalleeshiiti jechuudha. Kanaaf hamma dhumaatti na waliin turaa isiniin jedha. Ittiin bilbila. Bilbilaan irratti dalaga waan ta'eef hamma dhumaatti na waliin tura. Hello. Alo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, nagaami? Alhamdulillah, akkam jirtu? Nagaa wallahi, alhamdulillah. Dalagaa irra jirtaa? Hello. Dalagaa irra jirtaa? Alo, dalagaa irra hin jiru jedha. Ayyee, dura networkii keetta. Dalagaa irra hin jiru. Networkii shan keetta addaachite jechuun waan si gaafachuu barbaade beektaa? Ayyee, okay, maali gaafin immoo? Jechuun wanta dhiyoo tana waliin haasofneetiin hin jenne, ani jechuun badiif illee miti, sima gorsuudhaaf siin jedhe malee waan badii qabu natti hin fakkaatu. Maal jetteetiin achi garagaltee abdiidhaan waan ani hin jedhin jechuun maaliif Ziyaadi ani jechuun nikaa hidhannaa naan jedhe abdiini jedhee ani itti meetiin hin jennaani, Ziyaadi waan kanatti hin seenin naan jedhe jetteetiniin, abdiin naan jedhe, Ziyaad akkana naan jedhe jettee abditti himtee, abdiin natti bilbileetiin reefu abdiidhaan wal fixaa dhayine irraa cufadhe telefoona. Ani simaafin si gorse, mucaa kana jechuun koletti dabalamtan dhiyoo tana maaliif hagasumatti osoo keessa waliituun barinami telefoona wal bartanii, maaliif waan akkana argitee sardamaa waan kanatti seenta waan jedhuuf si gorse. Achi garagaltee maal jetteetiniin isaan waan hin taane an gorsan si gorse achi deebiteetiin isatti himta. Lakki abbaan waa tokko namaan hin jenne, ammaan of godhaatti garagaleetiin maal isa waa jedha, waa tokko yani waa isa. Waan tokko nan bisne bar waan an siin jedhee miti, waan an siin jedhee illee fakkeessitee itti dabaltee siin itti himte, kaan siin jedhe qofaayyuu miti bar. Maal maal godhaatti dabalee itti maree ka itti dabaluu dhiisati, waan isin na gorsanii waa tokko isaan hin jenne ani. Way lafaa fuudhamu sila way ka namni yoo san si bira jiraatee namni baa itti hima jenna jechuun, yoo sanatillee kophuma kan kee jirtaa, kophuma naa bilbilte. Hello. Sumaayyuu waa tokko nama. Alo. Kanaafuu jechuun waan an siin jedhe guutuu isaanitti himee siin na gaafatee siin jedha bara, waan an siin jedhe, waan an anaaf waliin haasofne takka takka maaliif akkana jetteeni, ati maali jechuun akkan isiin fuune moo akkan bultii isii wajjin hin ijaaranne barbaaddaa, kuni miqanyutumaadha moo maali naan jedhe ittiniin qaata wal finnaa reefu. Ani hin jenne waa tokko waa'ee Ale? keessanuu tasuma tokko iyyuu hin kaafne. Isinin lafuma ka'eeti yoo oduu fuudhan waa'ee kee. Hello. Turkiin isii addaan citee jira. Alo. Maal jettee? Networkii addaan citee bar. Waa'ee keessan tasumaa yoo ittiin dubbanne, lafaa fuutanii yoo inni illee lafumaa fuudhee narra kaa'ee ittiin jedhe malee tasuma waa'ee keessan ittiin dubbannedha. Lafaa fuudhee wanni jedhu hin jiru jechuun bar homaan siin jedhe bar. Namni fakkeessallee ni haasaa bar, homa jiru jechuun homaan siin jedhe, homaan hafatoliin haasofne as gara galeetiin na gaafate, maaliif akkana jetteen guyyaa wajjin jechuun yeroo akkamii akkan siin jedhe anaaf toliin haasofne natti hime, maaliif akkana jetteen ka jedhu jechuun, mucaan qaata reefu beekta salphaa kana walitti jechuun hedduu walitti baay'ee walitti buune. Kanaaf ani waan si fi jecha si yaadeetiin argitee si gorsi malee waan dhibaatii fi badii takkallee fi waan jedhallee hin qabu. Akkamitti atachi gara galteetiin yoo jette, namni sila har'a ani bar kan ajaa'ibu beekta, ilma namaa tokko yoo isaaf yaadaniitiin hin jedhanillee namni akka waan namni isatti yaadeeti. Ani mucaa kanaan kan wal barte dhiyoo tana. Yoo guddate akkas ji'a 3 moo 4 hagamitti haguma kana keessatti jechuun gara nikaatitti fiidanii, namni amma wanni barbaadu bu'aa sirra barbaada malee argitee bultiidhaaf si hin barbaadu. Yoo bultiidhaaf taate obsee si eege hin dhageettu, yoo si eege waggaa takka si eeguu qabaa, atillee obsaan haga waggaa takka teettetini waa dalagachuu qabdaa siin jedhe malee wanni baa wanni an balleesse hin jiru. Hello? Aloo, hin dhaga'amu? Si dhagayaa jira, si dhagayaa jira. Hin dhagayamu? Hello? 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 Aloo, ee. Si dhagayaa jira bar. Kanaafuu ani maal balleessee? Sima gorsee siin jedha baran, waan ani balleesse tokko illee hin jiru mucaan. Aloo. Hin dhagaa, hin dhagaa. Sitti hin dhagamu? Amma dhaga'amaa jira, okay. Bar kanaafuu an si gorse malee waan balleesse tokko hin jiru. Waan anaaf waliin haasofnee jenne, mucaan takka takkaan natti deebi'eetiin takka takkaan natti hime. Maaliif an siifi malee an argitee akka ati isatti hin dabalamnellee barbaadee osoo hin taane, jarjaraan hin ta'u, jarjarri hin ta'u. Argitee namni uffanni jarjaraan uffatanii jarjarumaan baafatanii isa taati si harkaa dubbiin hin jarjariniiti, obsaan mee isallee dura amala isaatu iyyuu hubadhu siin jedhe. Akkamitti ati achi garagaltee akkasumatti itti isatti himte akka waan an miidhadhaaf siin jedhe? La awwaa tokko isaan hin jenne. Kalaas amma yookiin isa isin naa fidaa yookiin immoo kalaas an amma cufeetin isatti bilbilee isa addaan baafadha. Maal godha, anaaf isinillee addaan diiguu deema ree? Maal, awwaa tokko isaan hin jenne, waa tokko kanaan hin jenne an. Waan Kalaas dalayde amma bilbilee fi dhufu akkanarraa cufadha. Kun waan dalayde bar, kun waan ofii mataa keetii dalayde. Kanaaf akkana godhatta amma, kanaaf lolta. Maaliif lolta reema? Dalagaan kee waan ta'eef namni waan dalagee. Lakka walaa waa tokko hin dalagne. Akkasuma tokko yubbaan maal godha, haasaa olii gad oofa? Maal, ani annam haasaa olii gad oofu? Kana kasanta jechuun bare amma dubbiin ina osoo fakkeenyaaf namni kun fakkeessatti waan ibaan gaafatu taate haa ta'u, kallatti waan an siin jedhe jechuun yeroo an siin jedhe akkamitti, sa'aatii akkamitti, maal akkan siin jedhe, ati jalqaba akka maal ati naan jette natti naan jettee fi ergati immoo argitee waan natti himteen booda immoo maal akkan siin jedhe takka takkaan addaan baaseetiin natti hime. Ani simaaf malee ani argitee miidhaa fi miti. Ati yoo ati immoo argitee akka waan ani waan ibaatiif yookiin immoo miidhaaf yookaan akka ati bultiin ijaaran isatti immoo yookiin akka ati isatti hin dabalamne akka waan an jedheeti fakkeessiteetiin akkana jettu, garuu akkatti namaa jechuun walitti nama buusuun, yoo namni namaaf jecha illee nama gorse, namni akkamitti akka yaadu ani hin beeku. Garuu maal godha, ani haa ta'u. Kalaas bakka nama cufeetiin isin irratti cufuudha, bakka bilbilee fi addaan baafadhu malee an maal godhaa? Maal, isiniif isallee walitti naqabbu'an, an nama walitti naquu miti. Kanaaf maal jechuun, maaliif cuftamaa? Maaliif cufta reemaa? Nama walitti hin dubbanne. Maal godhaa kana jedhaan, kana waa tokko isatti hin dubbanne boo, namni lafumaa kaasetu maal akkana natti naan jedhan malee. Hello? Aloo, ee. Jechuun maaliif isin jedhee bar? Cufattee jirtai, daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Amma itti deebisa, aartee jirti. Omisiin hin jedhin jette jedhee waan ta'eef kanaaf aarte, akkasitti deebisa yoo narraa kaaste. Aloo. Aloo, maa cufatte maa aartee cufatteesi? Bakka isaa bilbiloodha isin hin jedhe bare, bilbilee fi deebi'a. Kanaafuu jechuun isatti illee bilbiliin jedhe. Lakki, isaa bilbilee addaan baafadhu. Kun dalagaa makeeti. Akkana akkasumaan barbaan jaaladhu. Haasaa olii gadi, oduu namni olii gadi oofu kana kallattii namni yoo naan jedhe, kallattiin isas garagalee maaf akkana akkana isin gaafatuyyuu, inni as deebi'ee isin osoo na gaafatee isin maaliif akkana isin jedhani, ati na waliin bultii ijaarattuu hin barbaaddu osoo naan jedhini na gaafate, okay. Garuu immoo dubbii namni garaagaraa guuru kan akkasumaan barbaada waa'ee akkanaa du'a. Kanaaf jechuun amma kun dalaga makan keeti, waan dalagdeef amma isa gaafadheetti hin fiida. Amma isallee hin gaafatin jedhi. Amma isallee hin gaafatini? Waa'ee kana, waa'ee akkanaa akkasumaan barbaade, ofii kiyyaan dalayni ani. Amma isallee hin gaafatini itti jedhi. Kalaas deemee bilbilee fi deebi'ama. Hin bilbilin itti, ani amma prank sirra dalagaa jira jedhe. Dubbiin dhugaa miti. Ani jechuun prank sirra dalaguudhaaf malee dhugaa miti, inni illee uummata akkanatti hin himnee siin jedha. Akkaan prank isin irratti dalagaa? Prank dhee, prank sirra dalage malee inni waan akkanatti hin himne, waliin natti billee takka hin jirtu. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Ammallee lammata telefoona biraan keenyan irra cuftee jirti. Kanaaf ammallee itti deebisa na waliin tura. Aloo. Aloo. Si'a lama cuftee bar telefoona. Maali waan dalagdee fi beekta, namni waan dalagaa irratti akkanuma ta'a beekta. Osuma namni nama hin gaafanne ofumaan. Prank amma prank prankidha. Amma prankidha jedhe. Dhiifama, dhiifama, dhiifama siin jedhe. Dhiifama na sirratti balleessee, dhiifama, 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 dhiifama. Namni biraan akkatti nama godhaa? Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Nama tokko bultii waliin ijaara jedhee waliin haasa'eetiin jedhe, namni hedduu namaa deemeetiin akkatti bultii namaa diiguuf amma akkanaan jettaniis. Dhiifama siin jedha, dhiifama, dhiifama, dhiifama guddaan asitti balleessee, dhiifama. Kanaaf daawwattoonni argitee si dhagayaa jiran waan ta'eef dhiifama jedheen, dhiifama naa godhe, si dhagayaa jiran. Kalaas ok, dhiifama isinii godhe, deema. Garuu baay'ee rifadhe bu'aan maal gootanii. Lakki, prankiin akkanaa kunillee akkatti illee prankii akkanaa hin godhina, ta'uu hin qabu. Kanaafuu dhiifama, ayyee, toleesh, dhiifama. Ayyoo. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, akkanatti prankii bombiidhoos irratti dalageetiin hin jira. Hanga viidiyoo ibaatii walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi.